السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشمار كفوني كبجمتوتا في جالتمتوتا هردفتوتا چانا لمو هي ارسي توبتو مرت كيسانو انا جراتو بغا ناجرات تن اسنين جچو بربادا اكاسما رانتان جچو دا برونسا ديكو جچو دا نمرت كينا يو جچو دا هاگو مول ربينو جچو دا باي اي بي كفي اسو هنتاني هاگا بين والت مول افنيتن بين امو ولين بربادنا kanaafu maal jechuun keessan hin ooluu jechuu kaa'in maastarii maal laallaa awwalumarraa jechuudha namni gariin akkaatamaa isa jechuudha ita awwalumarraa akkaataa itti seenanii viidiyoo fi aadiyoo yookiin mootu viidiyoo tokko sagaletti deebisuu waa hedduu jechuudha kanaaf mi awwalumarraa seennee waliin haa ilaallu tokkoffarratti kaa'in maastarii maarra seenna kaa'in maastarii kaate namni martuu namni hin beyne hin jiru waita isarra seennu inni isa kana irra ni seenna see takka irra gagachu kaafna anama viidiyoo waani dalageenii keessaa qabuu fi akkananaafida awwalatti deebise isin agarsiisa awwalumarraa jechuudha inni waan awwala keessa turee fi akkanatti fidaa jechuu akkuma irra gadhooftaniin akkanatti isinii fidaa erga akkanatti isinii fidee eessa dhooftanii eda'uutan agaddi dhooftanii jechuu awwalumarratti jechuu akkuma argitan asirratti waa torba fidaa jechuu akkuma asirratti argitan kana waa hedduu fidaa kanneen jechuudha isin kamirra dhahattan ka tokkoffaa kanarratti 16 kanarratti dhahattanii jechuu sababnis ka yuutuubii isa waan ta'eef isarratti gadi dhahattanii isarratti gadi cuqaafnee waliin ilaalla erga isarratti deebifnee booda eessa dhufna dakana bakka kireet jedhu kana dhufnaa jechuun si'a takka gacuqaafna erga gacuqaafnee akkanan nuufidaa jechuudha akkanatti nuufidaa erga akkanatti nuufidee eessa dhufna gubbarra bakka miidiyaa hedhu kanarra dhufnaa jechuudha ni argitan jedhee yaada miidiyaa bakka hedhu kana awwal akkuma seennan jechuun fuulleen argitanii gurraacha kun gurraacha nagaa kana eessa dhufna as dhufnee miidiyaa bakka hedhu kana si'a takkatti gadi cuqaafna erga akkanatti gadi cuqaafnee eessa dhoofna as bakka kana dhoofna jechuudha imeej bakka hedhu kana as gad dhoofna keessa suuraa barbaaddan jechuudha suuraan ka barbaaddan gabbuufatuu ni dandeettanii as keessa isin kama barbaaddan irratti jechuudha kunniin hedduun gadi bu'a waan ta'eef kanneen martuu hin qaba jechuudha mi'a nama gurraacha kana haa fudhadhu gurraacha fudhadhee jira jechuudha erga akkanatti fudhadhee booda si'a takkatti suurama kanarra gadi cuqaase akkanatti jechuudha akkanatti erga gadi cuqaase bakka kana qabee xarafa qabee yoo dheeressu hedee gabaabsu hedees akkanatti addaan harkisaa jechuudha amma akkanatti egaa addaan harkisee booda akkam godhaa asiin uf duuba irraa deebi'a akkanatti deebi'ee jiraa jechuudha amma viidiyoo fudhatuu hinnaa jechuudha viidiyoo eessan fudhanna awwala miidiyaan fudhanne amma immoo miidiyaan hin fudhannu layer bakka jettu kana ni argitan jedhee yaada layer bakka jettu kana achi si'a takka achirra gadi cuqaafnaa jechuudha erga akkanatti gadi cuqaafne booda akkanan nuufida waa meeqa nuufida waa 5 nuufidaa jechuudha 5 kana keessaa eessa dhoofna nu ammas as dhoofna miidiyaa bakka jedhu kana isinii galaami kunniin illee suutan kan isinitti agarsiisu ta'a miidiyaa bakka jedhu kana si'a takka gadi cuqaafna erga akkanatti gadi cuqaafnee viidiyoo keessan bakka jiru isintu beeka waan taatee fi anamma viidiyoon ani barbaadu mee kana haa fudhadhu viidiyoo kana haa fudhadhu ka ustaazaa kana haa fudhadhu fudhadhee jiraa jechuun kuni viidiyoon kuni amma waan jawaala dhaabbatee jechuudha ani waan tiktok irraa buuseef jawaalli dhaabamtee waraabamtee jechuudha. anamma walumaa galatti jechuudha ka ciibsame ofii kiyya waraabillee fidee isinitti mul'isuu ni danda'a ammaaf immoo kan isinitti haa mul'isu
erga viidiyoo kana fidanne amma viidiyoo kana fidannee jirra jechuun ni argitan jedhee yaada guddisuu yookisuu viidiyoo kana lama godhu sadi godhu akkasuma akkaataa isa itti tolchinu jechuudha. Akkanatti erga fidannee amma kuni dheeraadha. Garuu waan isin beeytanii hin wallaalle suuraan gubbaa gurraachi kuni haga isaan qixxaa'utti ayi bira ayi taruu hin danda'uune irratti dhoofne haa laallume. Akkuma argitan kana kun achitti dhaabbata. Dirqama maal gochuudha? Suuraan gurraachi kun isaan wal qixxaa'u qaba yookiin kun irraa muramuu qaba yookiin kun isaan wal qixxaa'u qaba. Akkanatti haga bakka barbaanne harkifnee wal qixxeeffannaa jechuudha. Yoo nutti dheerate immoo kana irraa murre. Mee kana irraa haa murru? Erga akkanatti isarra gadi cuqaafne booda bakka maqasii kana si'ata akka gadi dhoofnu. Bakka maqasii yoo gadi dhoofnu waa sadi nuu fida. Yoo awwala asirraa achi muruu heddan ka awwalaa kana. Yoo immoo gara akiraa kana achi muruu heddan ka lammaffaati. Yoo qixxeetti addaan muruu heddan immoo ka sadaffaa kanaa jechuudha. Anamma akirarraa muruu heda waan ta'eefi ka lammaffaa irrattidha. Akkuma argitan amma maal ta'e wal naa qixxaa'ee jira jechuudha. Erga akkanatti wal qixxeeffannee booda akkam goona amma kana. Viidiyoo kana jechuun viidiyoo lama sadi gochuu diqqeessuu guddisuu isinii galaani. Suuraan kun amma akkana jira jechuudha. Isa kana lama godhuuf yookiin immoo gamaa gamana kaa'uuf maal goona? Tuqaa sadiin kana ni argitan jedhee yaada. Tuqaa sadiin asii kana ni argitan jedhee yaada. Isarra si'a takkaaf gadi tuuyitanii jechuudha. Wayita gadi tuuyitan akkana waa hedduu baasaa kama tokkoffaa ida'uu kan qabu kanarratti gadi dhooftan. Maal ta'e amma lama nuu ta'ee jira jechuudha. Ni argitan jedhee yaada. Guddisuun diqqeessuun akka barbaaddan godhuu dandeettanii jechuudha. Amma akkanatti erga kana tolchee booda viidiyoo lama godhadhee jira jechuun. Akkuma argitan kana jechuudha. Viidiyoo lama gochuu sadii gochuu haga barbaaddan baay'isuu ni dandeettan. Garuu akkaataa jawaala keessa amma viidiyoon kun akkanatti jira jechuudha. Akkaataa jawaala keessa itti galchitan mee jawaala fidee yookiin immoo suuraa jawaalaa fidadhee isin garsiisa. Akkuma argitan jawaala fidadhee dhufee jira. Suuraa jawaalaa erga fidadhee dhufe viidiyoon kiyya kalamuu jala jira jechuudha. Akkam godhee gubbaarratti baasa irra gadi cuqaasa si'a takkaa fi tuqaa sadiin kana dha'e kanarrattidha. Akkam ta'e amma gubbaarratti ol naa deebi'ee jira jechuudha. Amma jawaala keessa galchee isin garsiisa na faana tura. Ammallee kanas akkuma awwala isinitti agarsiisanitti haga barbaanne ni dheereffannaa gam kanaan wal qixxaa'u qabaa jechuudha. Amma kun akkana jira. Akkam goona magariisa kana irraa balleessuu fi bakka kana dhufnee. Bakka kana jechuun suuraa akka namaa kana irra gadhoofne si'a takka. Wayita irra gadhoofne bakka kana hayyama kenninaaf ina bilbakkeeru kana hayyama kenninaafi jechuudha. Garuu san dura bakkiti kun bifa san irratti bifa magariisaa san irratti deebuu qabaa jechuudha. Diimaa jira bifa barbaaddantu jira garuu isin bifa kana irratti deebiftanii jechuudha. Raayitii itti gootan. Akkanatti amma nuuf gurraacha'ee jira. Erga nuuf gurraacha'e viidiyoo kana jechuudha. Amma viidiyoon kun amma akkana jira. Garuu jawaala keessatti qat goonee galchuuf akkam goona tuqaa sadiin gamanaa kana dhufna ammas. Tuqaa sadiin gamanaa kana dhufnee kanarra dhoofnaa jechuudha. Ni argitan jedhee yaada. Kun amma akka ajaa'ibaatitti itti galee jira jechuudha. Ni argitanii? Isinitti ni mul'ata jedhee yaadaa jechuudha. Gartanii?
akka ajaa'ibaatitti jechuu. Maalif yoo jettanii amma mee kana laalaa jechuu kalamuu kaawwalaa kana laalaatti kana laalaamu. Farqii isaa gartanii anamma jechuun waan viidiyoon na dheerataaf ariifadhee isinitti mul'isaa jira. Garuu isin kana caalaa tolchuu dandeettanii jechuudha. Jawaala lama sadiitti galchuu dandeettanii. Kanaamma awwalli isaa akkuma argitan akkana jira jechuudha. Viidiyoon isaa kaawwala akkana jira. Ni argitan jedha yaada. Garuu amma asitti huma jawaala walii wanta godhan fakkaata. Anamma jala kanaan hin argitan xiqqoo isinitti mul'ata jedha yaada. Kunoo bakka kanaan xiqqoo irraa wanta irraa muramuu qaba. Irraa mureessanis isinit garsiisa jechuudha. Bakka kana dhufne bakka kanatti akkanatti irraa murraa jechuudha. Xarzii isaa eegganne akka ajaa'ibaatitti dalaguu dandeenya. Waan isin dhibu takka illee hin qabu. Akkuma argitan kunoo xiqqeessu guddisuu ni dandeessani. Anamma likkii isaatiin jechuudha galchuu ni danda'a. Akkuma argitan akka ajaa'ibaatitti dalaguu dandeettanii jechuudha walumaa galatti. Amma viidiyoon kun jechuudha guddatee xiqqaate homa jawaala keessa jiru fakkaata malee waan isin fiddanii itti galchitan hin fakkaatu jechuudha. Kanaafuu akkanatti tolfatuu ni dandeettanii viidiyoo akka ajaa'ibaatitti ideetu godhuu ni dandeettanii isiniin jira. Viidiyoon awwalaa isa kana kalamuu ka amma tolchine isa kanaa jechuudha. Kanaafuu akkanatti tolfattanii ideetu gootan abdii isinirraa qabaa. Viidiyoo immootu waan isin hin galin haga beekurraa isinitti ni hima. Kanarraa hafe kaatii walumaan wal qabannee jechuudha. Tana isinitti himee ka'ee gara Abdul Aappii waliin deemna. Kanaafuu kana fakkaata galatoomaa isiniin jedha. Viidiyoon awwalaa kana jira. Kan immoo amma tolchine kunoo akkuma argitan kana jechuudha. Farqiin isaa hedduudha kaatii waa hedduun adda jira. Kan amma tolchine kan awwalaa isa kana jechuudha. Akkuma argitan isa kana. Kan amma tolchine immoo isa kana. Akka jedhu ni argitan jedheeti yaada. Kanaafuu jawaala akkanatti dalaguu yoo barbaaddan kana fakkaata barumsi keenna. Kutaa lammaffaa qabadhee haga dhufu yoo yaadni kun isiniif ta'ee lakkitti nuufuuf jettan koomentii jalatti barreessuu hin dagatinaa. Yoo barumsi kun das isin jedhe koomentii jalatti yaada keessa waan qabdan ibsadha isiniin jedha. Tanuma isinitti himuuf dhufe kaati akkana fakkaata barumsi keenna. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haga viidiyoo birooti walitti deebinutti nagahannaa turaa isiniin jedha. Kana kaatii guyyaa awwalaati. Yoo dogongorri jiraate nuuf olchaa. Yoo mootu dogongorri hin jiraanne jabaadhu jedhaate hamilee nutti horaa. Kasanirraa hafe mootu wal argaan koomentii jala haa taatu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.